Ashama akkam jirtu kun Kuida. egaa viidiyoo guyyaa irratti mana keessanii karaa itti maallaqa argachuu dandeessanii isiniif qabannee dhufnee jirra jechuudha. Egaa viidiyoo guyyaa irratti kan inni isinitti agarsiisu osoo reejistariin godhiini saayinii aappii kamillee osoo hin godhiini weebsaayitii tokko qofaa fayyadamuudhaan karaa itti biitkoinii argachuu dandeenyu isinitti agarsiisaa jechuudha. Daqiiqaa gabaabaa gidduutti. Egaa viidiyoo kana laayik gootanii jalqaba akka hin daganne chaanaala kanaaf immoo warri haaraa taatanii sabskiraayib gochuudhaan maatii nuuf ta'u tasuma akka hin daganne isin jecha viidiyoo isiniif qabannee dhufnee taasisu. Egaa akkuma beekamu liinkii descriptionii viidiyoo kanaa jala isiniif kaa'een jira. Egaa liinkichatti gaafa butanii weebsaayita kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. Egaa maqaa weebsaayita kana faucetfornews.xyz jedhama jechuudha. Egaa weebsaayita kana irratti maal gooneetu kan inni nuuf kaffalu jedhu ilaallu. Egaa akkuma isinitti hime sign up wanta goonuu qabnu jechuudha weebsaayita kana irratti. Akkuma argitanii in until 10 satoshi every 2 minutes nun jechaadha jechuudha. Daqiiqaa lama satoshi haga tokkootii 10 gidduutti satoshi tokko haga 10 gidduutti nuuf kenna jechuudha every 2 minutes. Egaa kan inni nuuf kennus karaa bitcoinii akkuma beektan bitcoiniin cryptocurrency keessaa isa beekamaa ta'ee fi isa tokkoffaadha jechuudha. Egaa cryptocurrency guddaa akkasii daqiiqaa lama gidduutti satoshi isaa argachuu jechuun baay'ee wanta namatti toludha. Hundi keessanii dirqama hojjechuuti qabdu jechuudha. Egaa withdraw wantoota akkas jedhamanii eeguun hin jiru. Kallattii maanii gaafa kaapchaa goonuu fi weebsaayitiin kun Faucet Pay keenya irratti nu gashaa jechuudha. Egaa weebsaayita kana irratti hojjechuuf wanti nurraa eegamu Faucet Pay akkaawuntii qabaachuu qofaadha jechuudha. Egaa ammallee Faucet Pay akkaawuntii orri hin banatiin jirtanii viidiyoo dalageen jira. Viidiyoo sana daawwattanii banachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa weebsaayita kana irratti hojjechuuf akkuma isinitti hime Faucet Pay keessan irra deemtanii adreesii bitcoinii keessanii fiduu qabdu jechuudha. Kana jechuunis Faucet Pay keessa erga santanii booddee deposit ishee jettutti al takkaa ishee buutu jechuudha. Egaa erga deposit ishee jettutti buutanii booddee ishee kanatti buutanii koppii godhattu jechuudha. Adreesii bitcoinii keessanii koppii godhattuufi jechuudha. Egaa erga koppii gootanii booddee as bukkee dhuftanii paste gootuufi jechuudha. Adreesii bitcoinii keessanii Faucet Pay irraa fidanii asitti paste gochuudha jechuudha karaa salphaatiin. Isa booddee as bukkeetti claim or login isa jedhudha jechuudha. Egaa waan tokko gochuun sunirraan eegamu claim ishee jettu kanatti al takkaa ishee buutu jechuudha. Egaa akkuma argitan I'm not a robot isheen jettu kun nuuf dhuftee jirti jechuudha. As bukkeetti al takkaa ishee kliikii gochuu qofaatu nurraa eegama jechuudha. Automatically ofiisaa nuuf godhata jechuudha. Egaa as bukkeetti kaapchaa nuuf tokkotu jira jechuudha. Akkuma argitanii as bukkeetti wantoota akkasii barreeffamoota nuuf fidee jira jechuudha. As bukkeetti sanniin waa jechuun irra deebinee guunnaaf jechuudha. Egaa akkaataa itti guutamus warri hin beekne akkuma argitan nurse nun jechaa jira. As keessaati kan nurse jedhu ishee kanadha. Kan wal fakkaatu jechuudha. Lakkoofsa fa'aa keessaa makee nu fida isheetti buunaaf jechuudha. Ichitti buunaaf as bukkeetti teacheridha. Akkuma argitanii as bukkeetti teacheriin kanadha. Tiirraa kan ka'u jechuudha. Achiisa kanatti bu'aa inni dhumarra jiru isheen kun as bukkeetti argamti. Isheetti bu'aafi jechuudha. Egaa erga itti buutanii fi booddee verify captcha isheen jettu kun nu dhufti jechuudha. Egaa wanti nurraa eegamu verify captcha ishee jettu kanatti bu'uu qofa. Egaa erga verify captcha gootanii fi yeroo verify captcha gootanii baay'ee daftanii gochuuti qabdu jechuudha. Expired nu jalaa ta'uu danda'a. Irra deebitanii guutuu keessanirra daftanii captcha sana guutuufi qabdu. Egaa erga verify captcha gootanii fi booddee kun akkuma argitan one satoshi was sent to your Faucet account naan jechaa jechuudha. Faucet Pay accountii koorratti naaf ergamee jira jechuudha. Satoshiin tokko kan bitcoinii jechuudha. Egaa Faucet Pay keenyarra seenaa ilaallu. Akkuma argitanii Faucet Pay koo keessa seenee jira. Akkuma argitanii Faucet for news iddoon nun ammarra turreeti kan bitcoinii tokko naaf ergamee jira jechuudha. Bukkeetti akkuma beektan satoshiidhaan nuuf erga malee bitcoinii tokko jechuu komini. Akkuma argitanii duwwaa akkasii tokko bitcoiniin naaf galee jira jechuudha. As bukkeetti akkuma argitanii kun lama naaf kennee ture jechuudha. Duwwaa tuqaa akkas satoshii lama naaf kennee ture jechuudha kan bitcoinii.
Kana jechuun karaa Bitcoin nuuf kaffala. Website kun baay'ee salphaadha jechuudha. Akkuma beektanii kan Bitcoin argachuu jechuun baay'ee kan namatti toludha. Bitcoin argachuun ni cima sababa ta'eef akkasitti argachuu ni dandeenya jechuudha. Egaa xinnoo ishee scrollii gaafa gadi goonu share this link with your friends to earn 14 commission jechaara jechuudha. 14% commission hiriyoota share goone gara website kanaatti waamnu irratti percentage 40 commission nuuf kennaa jechuudha. Waan tokko gochuun nurraan eegamu ishee kana copy goonaaf jechuudha. Ishee kana copy goone gara barbaannutti share goonaa jechuudha. Hiriyoota keenya groupolee adda addaa irratti share gootanii gaafa namni click ittiin godhee galee website kanarratti hojjetu percentage 40 isiniif irraa kennaa jechuudha. Website ajaa'iba ta'edha. Hundi keessanuu yaaluu akka hin daganne. Egaa as bukkeetti waan isinitti himu tokko yoo jiraate 24 hour hojjechuu dhiisuu ni danda'a jechuudha website kun. Akkas gaafa isinii jedhu guyyaa keessatti minimumii nu laachuu danda'a jechuudha. Amma akka hojjennu egaa amma dandeessanii hojjechuu qabdu jechuudha. Amma inni guyyaa borii deebi'aa kottaa hojjedhaa isiniin jedhutti callisaatii daqiiqaa 2 eegaati. Amma inni isin dhawutti callisaatii kolleektii godhadhaan isiniin jira. Egaa website baay'ee bareedaa ta'edha. Hundi keessaniyyuu kolleektii godhachuu kiriptoon kaaransi nuun isinitti agarsiisaa jiru. Atiinaatu isa guddatus kolleektii gootanii akkaawuntii keessanirra kaawwachuu ni dandeessu jechuudha. Sababni isaas kiriptoon kaaransi yeroo inni itti guddatu yeroo inni itti gadi bu'u hin beekamu sababa ta'eef ammuma ishee xinnoo kolleektii gootanii booddee irratti bu'aa guddaa isinii qaba. Egaa hundi keessaniyyuu kolleektii gochuu akka hin daganne isiniin jenna. Egaa viidiyoon guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata ture. Gaaffii kamillee qabdu taana koomentii irratti nu gaafachuu ni dandeessu. Video kana like gochuu akka hin daganne channel kanallee subscribe gochuu tasuma akka hin daganne isiniin jecha video dhuftuun hanga wal agarruutti nagaan nutti tura. Ciao.